Insha Allah wallee taraan na dhiyaachuu jirti fakkaata. Mee Sheek Bakriiniin amma jiru kun hamma isinii dubbate amiira majliisaa ture yoggaa hanga tokkoo fi warra yogguun hajjii deemuus isaa fi Sheek Kadiir Awumaraa kaniin qubsiise warra majliisaa hangaan an hajjii dhufutti qaraa'isu faadha. Hajjii ammaan deemuu deema isiniin je isinii jechuuf osoo hin ta'in ta as duraatiin ba. Kanaaf mee qaama majliisa keenyaarraa hamma niis qaraasisutti jiru niis daa'ii niis imaamaa ka laangey kana ture. Sheek Kadiir armaa godaane bira ka ture Itti aanaa darasaa itti aanaa amiiraa ture Sheikh Abdumaaliki warra waahilitti armaa gaafa darasaan arma keessaa harcaate warra gaafas na bira gabbu'erraayi khaadima kiyyalle waa hedduu wajji dabarsine mee armuma jira amma magaalaa Haramaayaa keessa niis khaxiiba daa'iidhaasi niis ni qaraasisaas. Damee madda Shee Abdulaxiif moggaadhatti mee Shee Abdumaalik san ni kute moo ni jee sheeka koottu ka yogguun siyaasa kunoo warri laangee darasoonni gaafa Sheek Kadiir armaa kutee gaafa san isin keessaa warri deeme kana gabaabseetuma salaamtaa jaa qaraasisuun turee ni beeyti ijoolleen tiyya isaan hoye. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Obboleeyyan kiyya، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya، alhamdulillah, Rabbii keenya ka muslimummaa nu kenne, alhamdulillah, ummata Muhammad nu godhee bakka tanatti walitti nu qabe, Rabbi keenyaaf galanne haa gayu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Saniif obboleeyyan kiyya, egaa Rabbi kiyya faarfadhee, ulamaa'ii teenyallee ta lafaatii diinii hoggu hunda ijoollummaa isaanii gaafa baratanirraa qabanii hanga umriin isaanii jirtu diin Rabbiitiif lafa'aadhaa turanii ila amma ittuma fufa'aa jiran, kanu kana sababa isaaniitiin Rabbiin bakka tanaan nu gahe, ulamaa'ii teenya galatoonfatuun barbaada. Rabbii galata guddaa nu haa kafaluufi. Sheeka keenya gaa, ani amma yeroon gabaabdu waa dila dubbatu hin deemu. Ani sheeyni kiyya akkuma jaansani, ani darasaa Sheek Kadiiriin ture. An jalqaba sheeyni kiyya ilmi hadiisaa Sheek Kadiiri masjida kana keessatti illee irraa qara'eetiin jira. Sheeka darsiisaa botolee kana anasiin ture ijoollummaa kiyya irraa qabee. Sababa sheeyni keenya gaa asirraa biyya tanarraa deemuutiin, ani sheeka keenya Shee Usmaan biraa asiin waahel isa biraa gad buunee taakkaa warra isarraa ilmi hadiisaa ammas akkasuma itti fufee eegaleeti. Sheeka keenya gaa kuma isaan na dura dubbatanii karaa hedduu wajji dabarsine. Sheeyni keenya qabsoo hedduu turan. Haalli isaan keessa kutananii barreessee insha Allah fuulduraaf ni dheessa malee waan himamee dhumu miti. Akkatti naaf inni waliin rakkoolee hedduu keessa wajji dabra'aa turre jechuu. Odoo amma kan namu Shee Usmaan, Shee Usmaan juu kanan gahin akkatti karaa kana deemee achi gahee waan dheeraa nama fudhachiisa jechuu. Saniif ani waan takka taniin dubbatu haalaan barbaade, sheeka sheeyni kaase kanaatu na dura dubbatee ture. Warri laangee guyyaa Sheek Kadir keessa waahelitti guyyaa nuti gabbuune kan shawaa kute sani, warri laangee dhiiroo aan inni jiru san san dubbateeti jira, laakiin akka akkas hin taane sun sanuma. Saniif ani akkuma sheeyni keenya jiru ammas raabixaa barattoota godina Harargee Bahaa bakka bu'eetiin dubbatuu barbaada, gamtaa barattoota godina Harargee Bahaa. Saniif dhaamsiin qabu, obboleessa kiyya, obboleeyyan kiyyaan, sheeka kiyya gubbarratti dhaamsa na ulfaata, laakiin wanni jennu ulamaa'iin akki jedhan, ummanni keenya ka Oromolleen numa jedhan, ulamaa'iin aalimni tokko madda lagaati jedhan. Madda lagaa Namumaatu dhaqee irraa waraabbata. Waa madditi deemtee ifiin na dhugaa namaan hin jedhu. Bishaan deemaniit ifiin na dhugaa jedhamoo namaatu dhaqee irraa dhuga? Maal jetta? Namaatu deemee irraa dhuga moo bishaantu deemee ifii na dhugaa namaan jedha? Namaa deemee irraa dhugaa miti. Zabanni kun ammoo zabana sheeynummaan narraa qara'aa jiru san, aalimni narraa baradhaa jiru tahuuf deema, akkasan ta'uu deema. Saniif akka madda sheeyni keenyaarra isinii as fide kana itti deemtanii isin warri laangeeyis xalabaanis irraa dhuydan jechumaan barbaada. Saniifuu ani sheeyni kiyya na yaamnaanumaan ol ka'e malee sheeka kiyya gubbaa dhaabbadhee haasa'uu na ulfaata. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Kanaafuu insha Allah dhaamsa gaa sheekootiin isinii dhaamte kana warra qabatu Rabbi isin haa godhu. Yoonii fi namaa ni lakkaawajee amiirri amiirootiin teenya keenyaa fi kashee Abdallaatii fi kashee Sharafiis, kakashee Taajuu faanis arma keessa jiran, kakashee Abdurrazzaaq, nama hedduu bakka kana jira. Kamiin dubbisee kam dhiisaa? Yoo isaanis ni jedhan, Shee Abdurrahmaan keenya faa areeda narra qabu, darasichuma kiyyatee kakkanaa faa arma jira. Warra Muwatta Ibnu Maalik amma gabbuusu jiru. Ilmi barakaa isaan hunda Rabbi haa godhu. Ilmi barakaa Rabbi isaanii haa godhu. Warra jalqaba ganama osoo hulaanatti hin dhodhooyne hulaa jala taa'ee hanga ishee hulaa banatu, warra karra banatu, warra juurraa ishee Abdurrahmaan kun mee dhufeetuma salaamtaa isiniin haa jiru. Qotta sheekh. Yoon sobaajee tareeduma isaatu numa laaltan isinuu. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Egaa awwannin jedhu siin jiru, sheeka kiyya bira dhaabadhe. Wanni nan jedhu immoo unkura isaan unkursaa asiin nuu ga'an kana galmaan Rabbi nuuf haa ga'u. Unkura isaan unkursaa asiin nuu gahane galmaan Rabbi nuuf haa ga'u. Bakkaan Rabbi nuuf haa ga'u. Ka isaan duraan unkursaa turanee fi kan isaan irra unkursuu as fidan galmaan Rabbi nuuf haa ga'u. Ka biqilee fireen isaa nyaachisu Rabbi nuuf haa taasisu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله وبركاته. Isaan hunda ilmi barakaa Rabbi haa kennu. Isaan hunda ilmi Rabbi, ilmi barakaa Rabbi haa kennu. Du'aa Rabbi nu haa qeeban. Du'aa Rabbi nu haa qeeban. Madaragii geggeessuun numaan ta'ame. Numaan ta'ame. Madarasaa beeka gawaan madaragii tan. Wayin irra lola. Kanaafuu ilmi barakaa Rabbi isinii haa kennu. Ilmi barakaa Rabbi isinii haa kennu. Amma gara dhaamsa kiyyaatiin tarkaanfadhaa. Akka sheettaajuutii fi she'amma wallooti she'amma ta'u dhiifama naa gootaniif irra haasa'u. Sheettaajuu dhiifama. Isheenin hin dubbifne jedhanii akka she'ummarra ofii jira ka du'aa iqqatiyyiitiichi gallakkisu. Gama boodaa du'aa ishee mammarra ubsanillee ni feenaa dhufee. Mataatiitu dhukkube, Rabbi haa mucaasanillee. Isaan sadeen kana kabiroollee maddinni jira. Wacaalerraa warra na biratti waa qarsaarraa ina waliin gadi bu'an osoo nuti qarsaa jirru sheena siin ba'an jabaadhaa beeke akkana akka qallaa kanaami keessa gacimaadha. Kanaaf dhalata biyya tanaa ta'uuf jecha hangana yaaddawee biitti teenya tun daarooyte beelti ilmii fixxe jee osoo rafin deemee silkiin dhaabbataa fi teessuma nuqutee hamma sheeka bakkattiin biroo, wallaahi bakkattiin biroo guyyaa nuti arma dhufnee gallerra sheeka sannuu sibira dhufate qaanimaa manatti. Maa nu duraa namaa kanni tanaan jaan karaa Harargee Lixaa kana. Keessaniis duyda kiyya gubbaan jeen. Keessaniis duyda kiyya gubbaan jeen. Warra Harargee Lixaa. Ka bakkattii ganda Aliyyii Abdi ka Quraan akka malee masjida akka malee godhe isaan. Kanaaf nuu jabaattanii warri biyyaa darasaa nuu qubsiiftanii adeemsa akkamitti tarkaanfachuu qabnaa wal mari'attanii akkanaa jabaattaniin isiniin ja'a yoo arma keessa jiraatuu baattaniis hangummaan arma jiruun baan. Ni jirtanii? Ni jirtanii? Amaanaa tana qeebaltanii? Mee akka warra laangeetti amaanaa tana qeeballe warri jettan. Akka warra laangeetti, akka naggaadee laangeeyii fi manguddoo laangeeyii fi shabaaba laangeeyii fi shamarran laangeeyii fi hawwan laangeeyitti mee harki. Allahu akbar. Allahu akbar. Amaanaa qeebaltanii? Amaanaa narraa qeebaltanii? Bakkaan geeysanii? Waa hundaanuu moo? Sheekootiin akka Sheek Bakriitii fi arma keeysa osoo waan kiyya osoo haasawanii bereeda. Narrattiis haasawuu hin fedhu malee. Mana jaaraniiti suma fuusifna jaanii na dadhaban. Guyyaa tokko dhaqee fayyaa dee'aan jenneena. Hanga darasaan tiyya bakkatti qaraatu arkattutti anaa fuudhu hin jiru, mana jaartanillee anaa keessa ol seenu hin jiruun kuni kaayyoo kiyya. Isinii gala? Kaayyoon sheexxaalleen isuma kana. Waan nuti oomishuu deemnu kana. Dalagaa teenya akkana. Bakka darasaan nu jala miidhamtetti nuti hin teenyu. Akka gaariitti sirraa qeeballa, akka gaariitti, akka gaariitti, akka maqaa keenya kana akka baadiyyaatti addunyaan dhageessutti sirraa qeeballa. Allahu akbar. Ji'i kaa makaraafoonuma kanaanuu ji'i kaa. Allahu akbar. Allahu akbar. Sheeka keenya irraa qeeballe moo hin qeeballe? Qeeballe moo hin qeeballe? Rabbi nu haa gargaaru. Rabbi nu haa gargaaru. Rammatallee Rabbi nuuf haa kennu. Darasaa teenyallee laal namuu mata matatti akka fudhannu Rabbi nu haa gargaaru. Rabbi nu haa gargaaru. Urmaa'ii keenyallee urmii Rabbi nu haa kennuuf. Har'a ganda isaa dhaynee garree gandi isaa ganda Madiinaa fakkaata. Rabbiin urmii haa kennuuf. Urmii Rabbi haa kennuuf. Urmii Rabbi haa kennuuf. Warra asirra yaada nuu kenne cufaa Rabbi haa milkeessu. Walii walirraa milkeessu Rabbi nu haa godhu. Gammachuu gammachuu Rabbiin warra gartee walitti deebi'ee hamdii ta'u Rabbi nu haa godhu. Subhaana rabbika. Rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin Abbaa alhamdulillah. gadaa aanaa kanaatii 12 alaati. Abbaa gadaa aanaa kanaatii qeebale je abbaa gadaan boo abbaa gadaa kana rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Waan naannoo tanaa abbaa gadaan akka alaati jette. 12 alaa. 12 alaa je Allahu akbar. 12 alaa abbaa gadaa ana duuydarra sirraa fudhadhe jaa kam jettan boo biiti kunoo kunis mangudduma biyyaa warra halkan Manguddoo biyya tanaa akka warra Madiinaatti eegaa ture sanirraa tokko ana. Warra mana na dhuferraa isaan Isinirraa qeebala. Warra mana na dhufee amatuma baranaa kana chee ana bira ba'u jennaan warra diderraa kunis Allahu akbar Allahu akbar kanaafuu warra akka Madiinaatti eeguu turerraa ija'anii ta'a haya. Kanaafuu biyya tana Rabbi haa milkeessu. Biyya tana Rabbi haa milkeessu. Biyya tana Rabbi haa milkeessu. Du'aayi Rabbi nu haa qeebalu. Kadhaa Rabbi nu haa qeebalu. Biyya tana biyya diiniin beekamte Rabbi nu haa godhu. Sheeyni keenya Shee Ahmad Najjaas faanis asuma keessa jiranii Imaama naannoo tanaa ka madarasaan kara maaliitiin imaama guddaa sheekha guddaa ka biitti tun qabdurraa namni jalqaba silaa madarakii kana nuu qabu banuu qabu Sheekh Ahmad Najjaash. Sheekh Ahmad Toofiq jii ammaas. Kanaaf armuma jiran nu biraan fagaanne imaamoottiilleen naannoo tanaa dhufanii arma jiran. Akkanumaami? Sheekh Ahmad Najjaash mee? Kunoo Sheekh Ahmad Najjaash kunoo asuma nu bira jira. Imaamoottiin dhufanii jiranii mi naannoo tan? Kanaafuu imaamoottiidhaa fi Sheekh Nasii fi hunduma Rabbi nu haa milkeessu. Mee Rabbi nu haa milkeessu. Yaadaa muraada Rabbi nu haa guutu. Yaadaa muraada Rabbi nu haa guutu. Yaadaa muraada Rabbi nu haa guutu. Ifni arra dhufneen ifa Sheekh Aadam Tuulaati. Maaddaa haraashiitiitu ballaa yaabataa. Magaalaa Laangey akkana Bululoon Shee Aliyyii keenya kan Bululotti qaraasisan Arra silkii isaa na dide. Namni bakka kana nu bira jiraachuu qabu tokko isa aalimni bakkattii kanaa qabna. Amma Shee Aadam Tuulaarraa, Shee Amuu Watarirraa, Shee Musaa Su'aalaarraa namni bakka bu'ee deemu jiru nu. Sheeyni keenya Shee Xahaan jimmata dheengaddaa Shee Aadam Tuulaa itti tufsiiseetiin laangey kanattiin oofa je'eeni. Aniis arra baay'lama bakka birootii hin qaba, niin dhufa naa je'iinii warra laangeyin ja'anii nadhaamanii. Fuuldura muwaadaraa bereedduu irratti gaafa roobni roobee lafti ganna taatee isinillee nuu gagabbattan, muwaadaraa gaafa san goonaan baan. Wal beekuurra walii beekuu wayya jette ummanni keenya. Wal beekuurra walii beekuu jaan. Amma darasuma nuu qubsiiftan, sheekallee mana maasha Allah fakkaattu amma keessa ol kaayaan jenne. Manuma qabbanaa fi biyyee irraa dhorku tokko akkana walin mammaraydanii kana keessa ol seenii ja'aniin, akka waraabeessi hin nyaanne, akka hattuun kitaaban guure. Sheeyni kas je'ee jii as deebi irra deemi. Duuba yaa warra laange, maraataa biraa dhakaan fudhatan jaan nuhuu yaadachiiftan je'ee fuudhee sumattuu gallakkise. Edaa dhakaan kun wanni taa'uuf tanaa je'ee bar, edaa dhakaan kun wanni taa'uuf tana. Akka akkasii kan taane nuti hadafni keenya warri baratu bakka kana argamu. Maaddaan araashii tahawwanii tan shamarranii, tahawwaniitii fi tan shamarranii, tan manguddoo, tan qeyroo, tan naggaadee yeroo isii mijjooytutti qara'u, qaraatii eegalu. Sheeyni sheeka darasaa qofaa miti, sheeka biyyaafi finne nuti. Darasan darasaan ida'anno darasaa tanallee tiyyarraa wanni niin qoodee kanneef maali jennaan, sheeyni tokko yogguma jalqabaatu inni itti beekamu darasa. Kara kaaniin rukniidha darasaan aalimaaf, ruknii biyya keessa facaateeti achii qaraasiftee isa gargaarti, achii qaraasiftee isa gargaarti. Kanaaf darasootaas itti dhaabnee akka gartee Rabbiin nurraa jaallatutti finne. Yaa ganda keenya, warra eegatu Rabbi isin haa taasisu, warra haqa walii ofirraa eegu Rabbi isin haa taasisu. Du'aa'ii Rabbi nu haa geebalu. Sumsumni aalimni irra taa'u tokko bakka irraa jiraatu takaddoo saniin na kuchiisee baadhu. Inni gartee lammee isaa mana keessa ol seenu, inni gartee sadee isaadha bakka muta'allimni itti baratu, tan gartee ida'annoo, tan gartee ida'annoo mi'ishumaatiitu isiidha, haadha manaati. Gizee hunda sheeyni fixrii sheekaa kaayaa jechuun gooroo tiyya tanan jiru. Ummanni duratti wanni qarxaasa gabbaaniif beeytu, sheeyni yogguunii fi kitaaba watiqasho qara'ee hundaan geenye, maaltu hafe ganaa je'ee yogguu chii galu, haftuu takka ganda keessaa fuudhanii itti hirkisan. Ta guyyaa tokko qiblaan karame jennaan jaartii sheekaatii dhufanii qiblaa moo hoodhaa jetteen baan ta tamboo as kannite qiblaa qibluma moo gaafattiis dubbadheemi qilbaa ka durattii tamboo keessaa maratan tokko jiru, hoshaara hoshaa timboon afaan biyya garii qaanye tanuma biyya teenyaa tana narraa guuttatta. Qiblaa jaartii sheekaa mee qiblaan mana keessanii kami jennaan, qiblaa mee maal jettanii, qilbaayii kaa jettee. Qilbaan maal fuutee fidde waan hoshaa keessaa marata akka takkanaatti kannaniiti. Booda jaartiin sheekaan salaatu jaanii, sheeka fitrii quba qabaadhaa gaaboo jaanii galan. Amal lamaa fi sadii fitrii ni kannan, san booda biraa kutanii. Isheenni ilmoo takka lafa buuse, haramtu na baase ja'a taa'ee kanatti qarxaasaan na baase jaa'ee kee. Sheeyxaanni ni dhufee daawaa godhaame, dafii qarxaasuma waliin sobbi jaa, wali qobbi hoo mee qarshantam 100 hafarsi gana. Milkooyte milkaawi, milkooyte milkaawi, milkooyte milkaawi, milkooyte milkaawi. Milkooyte milkaawi, milkooyte milkaawi.